Marbeel seensa magaalaa Kammoona achitti argamna Maata Shukulee Marbeel seensi magaalaa Kammoona kana fakkaata Maata Shukulee Marbeel hanga dhumaatti turtii gaarii. Maamma Rashaad kana laaluuf hin dhufee jechuudha. Abbaa qubee afaan Oromoo kan ta'e. Teessoo naa gaafannaan jeen Oromiyaa. Yaa biyya abbaa kiyya. Ilmi abbaa malee hin dhalatu. Dildila hardiibii fi gubbaa qorichaa wal qunnamsiisu. Dildila hardimii fi gubbaa qorichaa. Bulchiinsa magaalaa Kammoona. Baay'inarra Sheek Umar Rashaad Abdullee jalatti argamna. Keessummaa nam lama qabna. Isaanis Gaaddoo akkuma beektan Arjuuffan. Eessa boo isin isin akkana gisee galee. Ganti dhadhaa. Kun warra dhufan Gaaddoo fi Arjuunii biyya too Kammoona dhufan ilaalanii. Wow, let me wow. Laal laal mee waan ishii fakkaatu. Wow. Shee. Wama adda shukulee. Biyya kanaa sana keessa jirra gaafa Oromiyaa. Mucaa qilleensi bakka kanaa ni urgaa akka. Wallee. Wallahi ni urgaa. Mucaa qalbii tanaan na taragaggee dhageessee. Ebbi malchuu biyyee biyyarraa. Yaa jaalala biyyaa fakkii jallarraa. Shamarran kee. Adda shukulee. Big ciao Chelsea. Teessoo naa gaafannaan jeen Oromiyaa. Dhiiga lafeeti yaa biyya abbaa kiyya. Ilmi abbaa malee hin dhalatu. Iddoon isin daawwachiisaa jirru aanaa gubbaa qorichaa bakka jedhamtu maqaata Shukulee Marbeel lafa gartee eessaaf jidduutti argamti Awwaaree fi Kammoona jidduutti argama dildilli kuni. Dildila hardiimii fi gubbaa qorichaa wal qunnamsiisu. Dildila hardimii fi gubbaa qorichaa wal qunnamsiisu jechuudha kuni. Bishaanis akkuma yaa'utti agartanii maqaata Shukulee Marbeel dildilli kun dhiyootan ijaarame. Dhiyoo tana ijaarame egaa mootummaa keenya rabbi galanni haa ga'uu fi hawaasa keenyaaf waan akkanaa dhaabuu waan guddaadha. Aanaa gubbaa qorichaa keessatti argamna. Daawwannaan keenya Harargee lixaa keessa egaa akkuma itti fufetti ta'ee wama'aata Shokolee Marbeel biyya eenyu daawwachuuf yaa'aati jirra jechuudha. Biyya gartee Shee Muhammad Rashaad Rabbi rahmata haa godhuu fi biyya isaatii daawwachuuf yaa'aa jirti jirra. Akkasuma aanaa gubbaa qorichaa seenaa babbeekamtuu seenaa lamaanii beekama. Seenaan lameen isaan beekamaniin keessaa takka Sheeyni keenya beekamaan kan tafsiira afaan Oromootti hiikuudhaan beekame Sheek Mahammad Rashaad bakki itti argamu aanaa gubbaa qorichaa keessa bakki inni itti du'e jechuudha. Akkasumas Elemoo Qilxuu goonni keenya goonni Harargeen qabdu Amaa'aaf bakki inni jalqaba dhukaasa irraa dhukaase eessa aanaa gubbaa qorichaati. Yeroo baay'ee gaafa Oromoon gartee bilisoomtu san ayyaana guddaatu gartee iddoo sanitti gaggeeffame. Hanga dhumaatti naa waliin tura. Kana hunda deemee kan isin daawwachiisu ta'a jechuudha. Arjun faan subscribe, like, share gochuun dagatinaa. Bishaan kanas itti gaggarsi. Mukkeen gaara keenya. Shufeerri keenyaas kunoo gaaddoo maal shikilee mobile. Birbirsa himeetu waan fixu. Mee har'a gammachuu akkam qabda? Naa bineensa har'a gammachuu ajaa'ibaatiin qabaa lafa seenaa lafa seenaa gubbaa qorichaa bakka jedhamtu bakka qilleensa bareedaa pirojektii isaanii hardiinii fi magaalaa Komboonaa wal qunnamsiisu kanarra dhaabbannee viidiyoo waraabaa jirra. Gammachuu guddaatu nu dhaga'ama. Maaliif jennaan nama seenaa daawwachuu dhufe jala dhufeeti achumaan seenaa teenyellee likkitti baree Arjun faan wallaahi guddaa guddaa galatoomii guddaa galatoomii. Abshir bro. Anilleen atiitu gartee biyya tana hunda na daawwachiisaati jirta. Hedduu takkaa si galateeffadhaa ma'aada shukulee marbeel. Kun sirra ta'uu danda'ee wa ma'aada shukulee marbeel. Mucaa kana eessaa fuunee finnee? Mucaa kana eessaa finnee isaa? Eessaa si finnee hoo? Galamsoomi? Sii badee sii badee deemumi? Akkam nuun jette duba nu galateeffatta moo kam? Lafa dheeyxee mi dureen galamsoo? Egaa akkuma argaa jirtan mucaan kun keeloomeetira Kiiloomeetira 40 deemee miilaan kiiloomeetira 40 deemee magaalaa Galamsoo dhaqeeti achi keessatti agarree gartee iyyaala biyya tiyyaa yaadee na galchaa jee fuunee finneeti jirra. Waan gaarii hojjechuun gaa nama sooshaal miidiyaa hojjetu taate gaarii hojjechuun dirqama inneeti. Kanaaf hawaasa keenya waan rakkoo jirtu hunda kanatti gartee hawaasa keenya cinaa dhaabbachuu ni qabna maashaqlee. Ganti kuni ganda dhadhaa jaalalaa jedhama. Maata shaqalee marbeel. Ganda dhadhaa bareedaa gurguree jechuudha. Maata shaqalee achitti argamna. Manneen illee hedduu jiraachuu baatu. Akkatti nuti dhagaa baaba. Ganda dhadhaa jaalalaa. Ganda dhadhaa jaalalaa aanaa gubbaa qorichaa. Dhufe gaa kunoo ballama guutuurra maaltu caala? Otoon hin deemneen ballama seene dhufeen si laala. Dhufe gaa kunoo ballama guutuurra maaltu caala? Dhufe si laalu, dhufe si laalu, dhufe si laalu. Ya biyya qilleensinsi, biyya bishaansi, biyya midhaansiidha, biyya iyyuu caalu. Ee dhufe si laalu, dhufe si laalu, dhufe si laalu. Ya biyya qilleensinsi, biyya bishaansi, biyya midhaansiidha, biyya iyyuu caalu. Eessa boo sin akkana gizee galee. Dhadhaa jaalala jaamara. Ganti dhadhaa. Laga asii kanatti adda godhe. Laga asii kan mul'atu kanatti adda godhe. Asiin ammoo akkatti ganda burqaa Ganda burqaati. Ganda burqaa kana. kana. Asiin ol Amma wama'aada shuqlee marbeel seensa magaalaa Kammoona achitti argamna wama'aada shuqlee marbeel seensi magaalaa Kammoona kana fakkaata wama'aada shuqlee marbeel hanga dhumaatti turtii gaarii Kammoonni gartee biyya magariisaan uwwifamte lafa gartee gaaraan marfamtee jirtu yommuu taatu magaalaan isii tana kana wayirra teessu tana jechuun wama'aada shuqlee marbeel masgiida las gaalaa inni agartanii wama'aada shuqlee marbeel Masgiinni kan eenyu akka akka ta'es wamaata shaqalee marbeel waliin dheeneeti ilaallaa jechuudha. Inshaallah hanganumaa turtii gaarii. Kabajamtoota hordoftoota Arjuun Faan imalli keenya kan magaalaa Harargee Lixaa akkuma itti fufetti jira. Carcar hunda keessa deemnee lafa seenaatii fi iddoolee turizimiidhaaf ta'an hunda daawwachaa akkuma jirutti ta'e har'a kiiloomeetira 40 magaalaa Galamsootirraa ka'ee wanti as na fide taampeellaa Sheek Muhammad Rashaad kana laaluufin dhufe jechuudha. Abbaa qubee afaan Oromoo kan ta'e seenaa ajaa'ibaa Oromoo keessaa nama qabu yommuu ta'u nama tafsiira afaan Oromootiin nuuf kaa'e waan ta'eef kana baruun qabaa jee magaalaa Kammoonaa dhufe jechuudha. Magaalaan Kammoonaa Harargee Lixaa keessaa tan akkaan seenaa qabdu yommuu taatu maqaa isaa qofaan jechuudha kan sadarkaa guddaa argatte yommuu taatu silaan ifiifin har'a gartee hortee isaa tahee ijoollee Kammoonaa silaan ta'e har'a gammachuu guddaatu na dhaga'ama ture. Kanaafuu ijoolleen Kammoona keessa jirtan tan biyya keessaatis tan biyya ambaatis ta'e biyya seenaa qabdu, biyya jaalalaati, biyya Sheekh Mahammad Rashaadii, isin ijoollee biyya Sheekh Mahammad Rashaadii homaa tashkula malbel. Kunuu maqaa guddaadha, maqaa guddaa qabdan, hedduun isin jaaladha, hedduun isin dinqisiifadha. Isiniif jee kiiloomeetira 40 magaalaa Galamsootirraa ka'ee har'a isin biratti argameetiin jira. I love you ijoollee Kammoona. Seenaa Sheekh Mahammad Rashaad argachuudhaaf immoo YouTube Arjuun Faan jala seentanii guutuu isaa argachuu dandeessan. Gatteenya seenaa kana irratti dubbannu ta'a hamma dhumaatti turte. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkuma beekamu har'aan tana bulchiinsa magaalaa Kammoona iddoo baay'inarra Sheekh Umar Rashaad Abdullee jalatti argamna. Keessummaa nam lama qabna. Isaanis gaaddoo akkuma beektan Arjuunfan isaanii wajjin jirra. Hinootii biyya tiyya dhufanii biyya tiyya naa lallaalu jiranii. Ijoollee tanniin hedduu takkan jaaladha, akkasuma qeerroo biyya tiyyaa wajjin jira. Akkasii isinilleen warri biraatillee koottadha, biyya teenya nu lallaalaan isinin jaa nagaa irra. Arjuunfaan bareedaa tokkicha kombolcha. Haasoyni afaansaa bar namaaf qoricha. Abbaa jaalalaati, hunda waliif galcha. Akka fedhe ta'us abbaa fedhe caalta. Ilma abbaa gadaa boontu sirraa tolta. Mukaacitaan hundi tanaaf si jaalata. Onneensaa qulqulluu, nama jibban beeyne, kabajamaa namaa akka keen arkine. Taphaa fi kofli kee bar waan hin quufamne. Tokkicha kombolcha, baga si arkanne. Keessi kee qulqulluu, hin qabdu jibbiinsa. Jechumaan dhabe bar, maal jeen si faarsa? Rabbi si badhaasee jaalalti badhaasa.